Way good, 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 way good. Dhageeffadha. Dhageeffadha. Addaamtu. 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 Walii share godhaa, walii share godhaa. Waan taajjabnirraa, waan taajjabnirraa, gaafiilee Jooharii haatee fi deebisaa Joohar kennirrattiin waan hin taajjabee dubbadha. Walii share godhaadha. Eh? Way, siyaasaan tunuu hamtuudha. Share godhaa. Joohar maal jee? Mee walii share godhaa. Wa aleynaa wa aleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Akkam jirtan? Nagaa fayyaadha? Isin hundinuu bakka jirtanitti harka fuunee. Kaapteen Madda Dhugaa, Obsa Abdumaalik, Jundi Haji Jamaal, Zeyno, all of you, Mu'az Asadi. Okay. Welcome, baga dhuftan. Gaafii bebbereedduudha ka'ee fi Jooris akka bareedatti deebise. Joor nama siyaasaa hamaa ta'u irraa arge. Nama siyaasaadhaa hamaa. Nama hamaa. Nama siyaasaadhaa bada. Oromoo keessaa namni siyaasaadhaan hangam takka qaroome, namni iyyaalummaa siyaasaadhaa qabu hin jiru. Hin jiru, hangam maantanaa hin jiru. Mucaan siyaasaa akaawee deema. Akaawee deebisaa inni kenneen ajaa'ibsiise. Deebisaa inni kenne. Maal dhaamsa inni dhaabe? Deebisaa waliigalaa kennee dhaamsa inni dhaabe. Waa'ee deebisaa kalee obboleessa keenya itti aanaa hafteedha. Hizaabarra gabbee komii dhiyeessee, hizaabarra gabbee dubbatee, hizaabarra maal jeetiin dubbadhu. Saniif deebisaan Joor kenne deebisaa nama jeeftu. Wuuy, an deebisaa kanaa kennee silaa isin maradhaa. Wuuy. Deebisaa hay maali waa akka walii deebisuun Joor? Hay. Namni akkamitti akkana wal godhu bileessa Rabbii jiiti. Hay, namni silaa xiqqoo loleeti deebisaa kennaati. Osoo lolli namni kun deebisaa qabbanuutti tura namaa kenna. Sirriidhaa miti. Sirriidhaa miti. Wanni ati gootu sirriidhaa miti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Namni akkamitti kana wal godha? Hay. Namni yoo anaan jee deebisaa at least gadillee bu'ee gadillee qabu baadhu silaa xiqqoo kennu kennuuf hin qaba. Maali wal kanaa? Ijoon. Wallahi sirriin goone. Awoo yaa obboleessa. Mee waa takkaan isin hima. Dura isin hin dubbisa, deebisaa inni Joowar kennee isin dubbisaa. Kan na arrabsees, kan na qeeqees hammeenya yookaan diinummaadhaafii miti. Roorroo hammaatteetu akkas dubbisaa jee. Itti aansee bara lameen dabre kana uummanni keenya dukkana hamtuu keessa ture, miidhaa hamtuu keessa ture, roorroo hamtuu keessa ture. Roorruma uummata keenya geessu kanaatu aarsee dubbisuudhaan malchiisa malee diinummaa naa qabaatee yookaan jibbaa naaf qabaateetii miti jedhe. Warreen biraa ammoo waan kana dhageessanii deebisa kenninaa jettanii kutaadhaan, amantiin, gandummaan, gosummaadhaan walitti hin bu'inaadha. Way deebisaa, way deebisaa, osoo maqaa namaan dhoyne, osoo xiqqollee irra hin turre, obboleessoo, deebisaa gabaabduu kanaa walii kennuutiin gaarii miti, wallaahi Joor, gaarii miti. Gaarii miti. Maaliif? Yeroo dheertuu fudhateeti qeeqmee gabbu'ee dhiyeessee miti obboleessa keenya itti aanaa hafteedha. Qeeqmee gabbu'eeti dhiheessee, silaa keessa gabbuutee waan xiqqoo garii maqaa kaaftee, lakkii an kanan goone, lakkii an kanaaf hin jenne, lakkii an akkasii, lakkii an akkasii jettee silaa keessa gabbuuteeti deefteetiin eegaadhaa ture. Joor, wanni social media kana gubbat deemaa takka isan dabartu. Na gaafadhaa, takka wanni namni barreesse, wanni namni haase, wanni namni comment godhe takka isan dabartu. Akkumatti yeroo harkatee dubbisaa, akkamiin yeroo harkatee dhageeffataa nan gaafatina. Waan kaleessa nama akka gaariitti dhageeffate, waan itti aanaan haasin akka gaariitti inumaa takka dhageeffate, maasii irra deebi'ee dhageeffate. I know for sure. Deebisaa Deebisaan akkanaa deebisaa mudhii nama kuttu gaarii miti. Deebisaa akkanaa hayi, deebisaa mudhii nama kuttu, deebisaa ulee akka sossoore nama gootu, deebisaa afaan nama qabachiiftu, deebisaa nama jeeftu hayi. Akkamiin namni gabaabsee kan arrabsees kan na qeeqees hammeenya yookaan diinummaadhaa fi miti. Almaan Oromoodhaa roorruma hammaatteetu akka akka dubbatu isa godhee, akka akkatti onnatee dubbatu keessa goote. Roorruma hammaattee uummata keenyaatu dukkana hamtuu keessa jira. Amma lameen dabre kanaa kanumaatu onnachiisee na qeeqe malee na jibbeetii miti. Kanaafuu kana dhageessanii walitti illeen duulinaadha, walitti illeen bu'inaadha, walilleen nyaatinaadha, walilleen arrabsinaadha. Maaliif tokkummaa Oromoodhaa diigamaa jedhe? Karaa kaaniin deebisaan inni kennu, deebisaa waa'ee waraanatti, an dhaabbiin xiyyaafatti jiru adda. An qabsoo karaa nagaa akka nama tokkotti dhamanu. Garuu deebisaan inni kenne ittiin quufe. That's it. Inni qabsoo karaa nagaatti amanee miti. Qabsoo karaa nagatti nuti warreen amanne jabaannee isa caallee argamuudhaa ala maa isa koman? Waa'ee. Waa'ee. Si galee? Yoo inni jabaatee karaa kan lakkii boo karaa kanatti amanuu hin dandeessu, tasumaahuu si dhiifnu. No. Akkas tahuu hin qabu. Qabsoo karaa nagaa ittiin amana. Haya jara keenya, ani jaalattanis jibbitanis akkaataan ani itti deebisaan inni kenne si jira eeggadha. Deebisaan inni kenne. Jaalattanii jibbitanii an biyya keessaa hin dhufe, akkaataan lola biyya keessaa deemu kana itti laalu adda tahuudhaan malchiisaa akkattiin amananii Oromoodhaatu wal dhowtti jiraa jeetiin amanaa. Gara lachurraahuu dargaggeessa Oromoodhaatu dhumaa jiraa jeetiin amanaa. Qa'ee Oromoodhaatu buqqaa jiraa jeetiin amana. Oromoodhaatu akka Oromotti miidhamutti jiraa jeetiin amanaa. Lolli kuni eega lolli kun Tigraay keessatti akka dhaabbatu barbaanne, genocide Tigraay keessatti deemu san jedhu kun walmoo dadhabee dhumaatii namaa hedduu deeme. Dhumaatii san caalaa garuu tan dubbatamin ta Oromiyaadhaa jira. Ta Oromiyaa tunis maa jinnootti tunis haa dhaabbattu yoo jenne maal qabaa, an akkattiin amanaa jedhe. Okay. Nama tokko sammuu isaas haaratti ati micciirtee akkas ta'uu hin qabu, addeemuu qabdu jettee micciiruu osoo hin ta'in, karaan sammuun Joohar jirtu suni na baafti jee eegatti amane, obboleessa keenya jabaadhu, karaa gaarii jirta, itti fufi jenneeni. Nuti warri qawwetti amanne jennu abbaan fedhe ati Joohar caalii arkame qabsoo hidhannoodhaaf finiinsi jabeessi ta dura galma keessatti teenya. Wanni kuni waan wallaaffiftu qabdi. Namuu bakka amane dhaabbachuu, namuu bakka amane dhaabbachuu. An amma aabaa woboodhaa fi kaafaa'oo akka caffee raabis akka itti raawwadhu dheengaddi lafa kaayatiin jira, dheengaddaan lafa kaaya. Namni hundi yoo akkas godhee waliin deeme wal mormiin hin feesu. Wanni Jawaararra waltajjii Hoolaand irratti dubbatee deebisaa gahaadha kenna. Gaafii ciccimtuudha ka'eef, gaafii ciccimtuu ka'eef deebisaa bebbereedduudha kenna. Deebisaa namni beekadhaa, dirqama waliigaluu qofarratti wali quufuu hin qabdu. Waliigaluu qofarratti wali quufuu hin qabdu. Waliigaluu dhabarrattis yoo Oromoodhaaf faa'idde waliigaluu danda'uudha qabda. Yooni wanni Joowar deemuun Oromoodhaaf faa'idde jettee amante, hayyee Joowar keenya, atichiin imaama bahe. Nuti asiin imaama qabannee jirraati kanatti fufu. Si galee? Wal dhabbii yaadaa hedduudha qabna. Tana firraa if duuba keenyee nutis karaa qabsoo hidhannoodhaa if dura gulufuu, ati karaa qabsoo dhaatiin waan si baasa if duratti yoo deemte walgahiin kooraadhaa jennee silaa waliin deemuu qabna. Amma Joowar akkas godhee deebise gartee. Ijoolleen qawwee qabdu warra hidhaadhaa na biraa yaa'ee qabsoon karaa nagaa gaaboo nu hanqatte, qa'ee keessa teenyeen dhumnu kaanee falmannaa jettee ijoolleen jaan tokko na biraa yaatee jigaaratti. An isaan sun maa gaara dhaqan yookaan badiif gaara dhaqan yookaanis hiikkachuu qabanii jechaan jiru jedhin juus jedhe. Garuu lolli kun dhaabbachuu qabu. Lola sana akka itti dhaabbatu maybe they have their own strategy. Strategy mataa ifii karaa lola itti dhaabuudhaa deeman lafa kaatii qabaachuun malchiisa. Warri lolatti fuune jennuus strategy mataa keenyallee ni qabnaan qabnu. An keessa waan qabu garuu qabsoo hin deeggaraa, an keessa gabbee diras gartee because I'm not a member of it. Ani akka nama tokkoo yaadni kiyyaan ibsa malee, qalbiin tiyya garam jirti, silaa karamtuu baasaan ja'an ibsa malee, an miseensa WBOdhaatii miti, miseensa ABOtiis miti, miseensa KFOtiis miti. An nam tokko garuu akka nam tokkotti silaa diina kana qawweedhaan silaa nu moonee hin jaa. That's my wish. That's my wish. Wanni gargaaruu danda'u yaadaan gargaaruu hin danda'a. Miseensitee keessaa hojjechaadhaan jiru dinagdeedhaan gargaaruu hin danda'a. Dinagdee kiyya jaarma kanallee agabuun bulchu eenyu, jaarma kaafaa'ullee agabuun bulchu eeggata kaan jetti qarshii 10 yoon kenneef, asi qarshii 90 kennaaf. Maaliif hamturra dalagaa laalaadhaa jechuudha. Yooni kaafaa'urra dalaydee dubbitti milkooyte, maaliif irra wayyaan gaban addeebe jechuudha. Maaliif waan Oromoodhaatiif hin baasaa jetti waan murteesseef. Si galee? So wanni arraan tana deebisaan Joowar kenne obboleessi keenya taanaan kalee xiqqoo xiqqoo an dhugaa gochuuf irraa quufan qabu. Isaas deebi'ee arrabsuun barbaadu, isaanis waa jechuun barbaadu, kalee wajjin dalagaadhaa turre. Garuu akkaataan inni itti gabbu'ee waa'ee nam tokkoo xiinxale. Waa'ee Oromoodhaa osoo hin ta'in waa'ee nam tokkoo xiinxaluudhaaf yeroo dirisa fudhate. Waa'ee Joowar xiinxaluun dirisa maa fe'isa. Waa'ee privacy ummanni qabsurra jiru tokko, ummanni keessattuu warreen qabsoo tana hogganna jedhanii ummata dura if kaanii if laalan, yooni waa'ee walii xiinxalan, personal waa'ee walii xiinxalan, xiqqoo namatti hin tolu, gurra dhaga'uuf illee hin bareedu dhugaa dubbachuudhaaf. Ittaanaa keenya, I have nothing nothing for you. Jibbaa kee yookaan mormii kee yookaan maarree qabu silaa yaadaan ani karaa silaa ati deeggartu karaan deeggara. Garuu akkaataan ati kalee itti dhiyeessite, I could not even listen. Hogguu keessa deemtu Jawaar kana qaba, kana godhate, kana godhate. Of course Jawaar Abiyyi wajjin yoo haase wajji haasaa ture ni duraan. Duraan gaafa gala wajji haasaan turre. Yoo ammas gabbee wajji haasawe, nothing to me. Yoo waa harkatee waa qabaate, kaampaanii 23 qabaa, kaampaanii 15 qabaa. Yoo qabaate maal qaba? Yoo qabaate, Rabbi kennee fi silaa qabaate. Nama Oromoo tokkoon nu qabaate, nama afaan Oromoo dubbatu amadu dubbadhee jira waan kana. Silaa maraatummaan gowwummaan keenyaa qabeenya harkatee nuutu ijaare. Nama Oromoo tokkoo qaba jennaati ittiin boonna nu bareedaadha. Kun rakkoo takka illee hin fidu. Silaa Joowar kaampaanii 100 nu keessaa qabaate, nama Oromoodhaatu qabeenya akkasii qaba, hoteela akkanaa qabaanuu nuuf gahaadha. Sigalee alagaa garaa gubata nuuf gaariidha, rakkoon qabu. Waan akkanaa kana piroofeesarri keenya gabbu'ee xiinxalaa jedhee takkaa yaadeen beeku kana xiinxaluu keessatti hedduun gatte. Hedduun gatte. Anaa fi siif ijooris naaf tokko garaagarummaa qabdan. Garuu mee xiinxala personal ati goote za'a takka fudhatee fi deebisaa Joowar deeqaa 2tti kenne kana wal maddii qabii ilaali. Xiinxala za'a takka irra dubbatte kalee, garuu Joowar katabbii taguun dubbise deeqaa mee fudhatte, I don't know. Kan na arrabse, kan na qeeqees hammeenya yookaan diinummaa fi miti. Roorroo hammaatteetu akkas godha. Bara lameen dabre kana uummanni keenya dukkana keessa, dukkana hamtuu keessa jira. Kanaatu aarsee dubbisa ta'a jedhe. Warreen biraa namoota akkanaa ilaaltanii gandaan, kutaan, gosaa walitti hin bu'inaadha. Katabbiin tun hangam takkaan fudhatte? Maybe less than a minute. Dubbisuudhaaf less than a minute. Duuba obboleessi keenya eenyu, Profeesar Ittaanaan, of course irraan gammanne. Kanaa olis eenyu? Kanaa ol waa goote inni kanaa ol. Why don't you come out with new strategy? Qabsoo dhimma kanatti amantu kana, you are a professor. Maaliif strategy bareedduun as baatee akka hawaasni lafaa keessi wajjin dhaabbatu godhuu hin dandeessu? Because you are a professor. Nurra wayyaadhaa jeetii yaada. Hayi. Eekas taate strategy haaree qabsoo hidhannoo tana if dura furgaaftuun as baatee hunoo kanaan lafaa qaba jettee silaa as baatee arra dillimma sirraa gookun si wajjin dhaabbate. Oromoon Oromoon mootti amanti. Yes. Silaa nam tokkollee wanni si dura dhaabbatuuf hin jirtu. Wanni si mormuuf hin jirtu. Dhugaa dubbachuudhaaf. Garuu Akkaataan ati itti dhiheessitee fi xiinxalli ati goote so much personal. Waa'ee nam tokkoo, waa'ee Joowar xiinxaluu an saa diidim xiinxalu ol ba'ee waa'ee Joowar, Joowar akkasii, Joowar akkanaa, Joowar akkanaatii jee saa diidim xiinxaluu hin danda'an. So bu'aan isiin qabdu maali? Joowar arrabsuu fi Joowar xiqqeessuu, Joowar Oromoodhaaf bu'aa qabdiidha gaafiin jirtu. Gaafiin jirtu kana. Obbolee kee isin warri gamaa gamana dhaabbattanii kuun itti aanaa abaaraadhaa, kuun Joowar faarsaa, kuun Joowar abaaraa, itti aanaa faarsaadhaa deemtaniis tasgabbaawaa. Tasgabbaawaa. Kun Oromoon gargaaru. Itti aanaa arrabsuun Oromoon gargaartu. Joowar faarsuun Oromoon gargaartu. Joowar itti dhiyaadhu, gaafii akka ijoollee irra gaafattee kana gaafadhu. Deebisaa akka itti quuftaa, Joowar jala deemi. Itti quufuu dhabdaa, karaa waan amantuu deemi. Gadaan keessatti wal xiqqeessinee, wal arrabsinee, garee ijaarannee, group godhannu dabree jira, hin jiru ammaa miti. Isnaa arra maaltu Oromoo bu'aa qabaa qofa gaafiin jirtu. Yoon eessa dhaabbadheen irra caalaa Oromoodhaaf bu'aa buusaa qofa malee, achi dhaabbadheen kana faarsee kana dhagaaraan suni sun waan wallaalaan godhu, waan namni waan beekne godhu kan irraa guddadha. Nama waa balleesse, nama kanarraa maqe, just ignore, ignore godhu. Anamma unless he fix himself, Dooktar Ittaanaa abdiin irraa qabu cabxee ganna buute cabxee, but I don't have to insult him. Abaaruun qabu, xiqqeessuun qabu, maaltu naan gahe? Adeemsa isaa arke, akkamitti yaadaa arke, irraa quufan qabu kanam tokko. Waaw, idaanuu akkanaa, idaa namniin an bakka guddoodhaaf eegu, idaa namniin gana istiraateejii haaree waraana keenya kan duratti furgaaftee injifannoo nu geessiidhaan dhufuuf taa'a jee irraa eegu guu deebi'e. Waaw, idaanuu anaa tokko malitti hubate malee jeetumaan dhufe jechuudha. Arrabsuun qabu, xiqqeessuun qabu, maqaa jiruuf hin jirre kennuuf hin barbaadu, ittiin dhiisa. Gaafas maal argaa? Akka dogoggora keessa jiru. Silaaniin dogoggora hin qabaanne, ilmaan Oromoodhaa hundi yaada kee deeggarii naa wajjin dhaabbatanii oo edaa dogoggora keessa galeetiin jira. Edaa karaa sirriirra hin jiru. Wanni hin godhe sun dogoggoraa if harkeeti inni nu deebi'e jechuudha. Abaarurra irraa usuudhaa turre wayya. Warreen birallee dhaamsi isii qabu. Warreen ilaalcha kanaa qabdu yoo jiraattan, jala keenya laal. Black and white. Qabsoon Oromoodhaa kar lamaan deemu jirti. Warri karaa nagaa, warri akka Joowar kunis karaan duwidda handaaqqoodhaa isiniif haa ta'u, itti fufaa jechuu malee maa wal dura dhaabbannu, nuti walii diinaa miti. Warri karaa hidhannoo jettaniis karaan duwidda handaaqqoodhaa isin haa ta'u. Ummanni keenya asidduu seenee garee tanaa fi garee sanii wal mormuun, yoo ummata wal dura dhaabuu barbaaddan, you guys are wrong. Dogoggora. Ammaas hin dandeessan. Hin dandeessan. Ummata kanaa wal nyaachisuu hin dandeessan. Ummanni kan barbaade laal, zamana ammaan tanaa magaalaan bakka sii taatee bitatte. Magaalaan Joowar sii taanaan dhayxee achii bitatte. Si galee, yoo siin taane irraan bittu, duudatti galti. Magaalaan itti aanaa fa'aa sii taan dhayxee irraa bitatte. Sii ta'uu baatu duudatti galta, arraba maaltu fide? Yeroon amma keessa jirru yeroo akkasiiti. Warra bar magaalaan Abii taatee fi magaalaa Abii bar bitachuudha salfii dhaabatu jiraa. Si galee, nuti maal warra rakkina? Nuti maaliif warra rakkina? Nuti kan ammallee qabsu jira, Oromoo fi qabsu jira jiru, maa warra rakkina? Warri bar nu keessaa deemee bar magaalaa Abiy. Joorarra maal jedhe? What that was a big point. Guyyaa lamma gaafatan. Yaa boota lammaatti dhiisaadhaa jedhaati. Bar hogganootuma keenya, hogganoota OLF jennee warra if duratti eegaadhaa turreetu, warra asumarraa gale. Biyyumaan amma taa'ee yaasofarraa warra galeetu, osoo ummanni keenya qalamu, osoo ummanni keenya buqqa'u, osoo ummanni keenya manirra gubatu, sirri goote jee bar warra mootummaadhaa wajjin ummata miidhu jiruu jira jee gartee lammaa marraalte. Yes. Hai. Ada jedhu sun isiira. Hooggantoonni OLF gurguddaan nuti if duratti eegaa turre. Warri mataa buqqeedhaa kan buqqee duwwaadhaa ka dogoggoraan bara dheeraa dogoggorree hogganoota ta'uu beekan jennee jala deemaadhaa turre arra eessa jiran? Where are people like Kamal Galchuu? Araarsoo Biqilaa? Mee eessa jiran? Mee eessa jiran natti hima. Saba isaan kanaa hangam takka wal nyaachaa turre. Hangam takka wal afaan deebinee Oromoo wal nyaachaa turre. Arra isaan kun eessa jiran? Garaa isaanii xibban diinaa wajjin ta'aniiti ilmaan Oromoodhaa kan kanneen qabsoonaa jedhan quban qaban. Quban qaban. Wanni Joohar dubbate kana warruma asirraa gale, warra hoggana ifiin jechaadhaa ture, warra bar mootummaadhaa wajjin dhaabbatee ummata dhumu kana dhaabbatee harka harka dhuufu jiru jira jee. Yes, he was right. Duuba kabiraa maal irraa huban si galee? Kabiraa maa huban? Maa hubatta kabiraa? Hay, Joorfaan bara dura nuti mootummaa hojii dhaabbatee harka dha'ee shakkiidhaan aboo Abiyyii wal arkee jira, gurbaan kun Abiyyii wal arkeeti, maarree jira, wajji dalagu jiranii, maarreedha, shakkii naasu ee wal arkee jira. Okay, that's okay. Hay, barbaru Abiyyii fi Marroo wal arkuudhaaf ta'anii tooftummaan qabsoodhaatu haasawaadhaan lollaa lollaadhaati haasofne. Diinaa wajjin qawwu, diinaa afaan lamaan itti dubbatte, afaan nagaa wajji haasawaa, qawwees dubbachaa deemu kun akkasi. Nothing wrong with it. Marroon Abiyyi wajji haasofta. Hay, duuba yoo arra Jawaar Abiyyi wal arkuu yakka taate, obboleessa kiyya ittaana, Marroonis boru gartee gaafa haasofni nagaa kun dhufe wal arkuun dirqama. Haaya, Marroo, ati siiran deemnu si dhageenyu, akkamitti Abiyyi wal garta? Namni hayyuun, namni waa beeku, warri silaa lolu jirus haasawaadhaan lola, lolaadhaati haasawa. Kuni warreen Adda Bilisummaa Oromoodhaa beektan, warreen kaayyoo Adda Bilisummaa Oromoo, deemsa Adda Bilisummaa Oromoodhaa beektan, inumaa akka dhaadannotti ja'amaadhaa ture. Kun wanni ni beekta, warri OLF turte akka dhaadannotti ja'amaa ture. Diina keenyaa wajjin lolaadhaa haasofna, haasawaadhaatis lollaan akka dhaadanno ja'amaa ture. Yoo gartee waan akeekaa fi kaayyuma dhaabni kun dur lafa kaatee lafaa qabuu dubbiftanii hin beekne, I have no idea. Akkasi akka jiru. Na kijibsiisaa, warreen qabsoo keessa turtanii beektan, dubbiftanii gaa, warreen dubbiftanii beektan. Kana ajandaa walii goonee akkamitti Joowar Abiyyiin dubbata? Hay, bar polotikaa keessatti hay maa waliin dubban wajjaa yoo ase yoo dhaqee yaaboo Abi biraan bulee maan tana gabbee yoo Abi bira dhaqxee maa bulta Joowar? Hay, nuti Oromoo si eegu jirra. Naafeeti kana booda Amaaraa fi Islaamaa. Hay, Abi bira bultee booda dhaqxeetiiti kas jechuun dhagee naafeeti Amaaraa Islaamaa yoonii waan hin mormuun qabaadhe. Joowar waan hin mormuun tuqaa takka lama lafa haadhee waan hin mormuun hedduu qabaachuun malchiisa. Garuu waan hin fakkaanne kan hawaasa hawaasuma gosuudha jecha, hawaasa jeequudha jecha hin beektan malee dhaqee jira Abiyyi wajji yeroo tokko, yeroo lama wal argeera. Wal yoo wal arge, then saboo nuti kun piroofeesarummaan qabnu, siyaasaan beeknu, warri piroofeesara keenya gurguddaan kun maal hubatanii? Rabbii ja'ati obboleessu, maal taatan? Yaa'u maal taatan? Takka maasii dhiyoo tana gaafa ijoollee dhabe kana, ijoolleen rogeeyyiidhaa as gubbatti yoo jiraatanii beektanii, jaarmee qabna as gubbatti, ijoolleen rogeeyyiidhaa madda faffaca'u jirra malee akka rogeeyyitti bakka itti wal geenyu qabna, manatti wal geenyu. Manatti wal geenyee yaada wal jijjiirree, odeessa wal dabarsinee, gabbaanee hawaasa dubbannu qabna. Turicciitiidha silaa isin leemuudhaan qabu. Ijoolleen as gubbaadhaa haasoftu, ijoolleen bubbulte redduun, ijoolleen waa yaaddu. Jara kanaas dabalatee, jara gartee akka hoogganatti iflaa kanaas dabalatee bakka itti wal geenyu qabu. Tun silaa mistiriidha, dubbachuu hin qabu. Warra maqaa namaa dha'uun barbaadu, warra nuti wal geenyee gaafa Joowar hidhamee qabsoon tun akkuma ak taatee Ijoolleedhaas ka'a jennee kaasuus dadhabnee, namni ka'e boodarra karaa Arsii fi Harargee karaa ijoolleen xiqqoo kaatee gogootee maal jettee dhageeffadhaa. Boodarra hayyee namuu mee haa kaasu, namuu connection qabaa, bakka jiru namuu haa kaasu jenneeti lafaa kaanee ijoolleen xiqqoo gogoote karaa Arsii fi Harargee karaa isaa gogoote. Gabbeetti qawweedhaan mataa keessa facaasanii ijoollee san cal godhan. Hayyee, mee tooftaa haarayaan as bahuudha qabdan jenneeti as qabne jechuudha. Dhageeffadha akka gaariitti. As qabne, ijoolleen waan san goon akka isin jirtanii ragaanaaf baatan. As qabne jara kana. Wallaahi, hedduun isaanii nu baqatan. Hedduun isaanii sodaatanii nu baqatan because they got nothing to say. Ittaanaan dhufee ture. Isqee illeen dhufee ture. Guyyaa tokko dhufeeti san booda bade. Dhufuudhaaf haa galatoomanii ja'a. Garuu tooftaa haara, jara keenya, uummanni keenya dhumaadhaa jira. Namni qabnu hogganoonni OLF guutuun hidhamanii, Joohar hidhame, kuun dhumaa jira, qeeroon xiqqaattee, mee maaliin as nu baatan jennee as qabne. As qabne jechuudha. Wallaahi, hundi yaada haara tokkollee hin garre. Yaada haara tokkollee hin garre. An dhugarraa amma dhugumaan dubbadha. Haqaan dubbadha. Uumarraa ammaa kiyyuu hin beeku. Yaada haara tokkollee hin garre. Hidhaamne, akka lambaa gaaza fixetti dhaamne. Isaan kunis dhaaman, akka lambaa gaaza fixetti dhaaman. Hundi isaanii. Gaazatti ta'e jibriitti keenya dadhabne, jibriitti suuyne, gaazatti keenya wanti gaduma deeme, ifaan gaduma deeman lifnu harka jedhe. Gaafa Hacaaluun du'ee joorfaa dhadhabanii hogganoota OLF qabanii dhisan, osoo gaazaan jira fiinnuu lambaan nu harka dhaabee qad je'ee nutummaan waan dubbannu wallaallee. Ijoollee san maqaa dhuun barbaadu, ijoollee rogeeyyii ni beektan, ijoollee akka rogeeyyiitti dalagaadhaa jirtu. Lambaan nu harka dhaameeti afuufnee dadhabnee. Ijoolleen Awurooppaa asii as afuufte, Ameerikaadhaatti afuufte, ijoollee Afrikaadhaan hojiin dalagduu jira afuufan. Aboo gaa lambaan nu harka dhaame kam goone innee qalbiin nu cabxee ta'aa ture jechuudha. Irra hedduun namaa social media kanarraa hubate, qalbiin cabxee san booda. Qalbiin cabxee jaris wajjaarameeti nurra bobbee, Facebook nurra cufanii, waa hedduu qalbiin nu cabxe. Yaada haaraan hayyoonni keenya hamma iyyu kun yaada haaraan as baa jennee dadhabne. Lambaan qabsee akka jalaa nu harka dhaanfan. Jara PPT nurra ijaarameeti Facebook irraa eegaleeti nurra cufan. Qeessumaan hafuura baafannaa cal jenne cal. Kalimaan kaasinaa gaafa lambaan dhaame san maaliif yaada haaraan as baatanii nu kaasinaa? Barmuun jibbaat kalee waliin qabnu. Eega kalee yaada haaraan as bu'uu hin danda'in lama dammaasii, why after Jawar released? Eega Jawar hidhaabee tureeti, osoo Jawar amna kana eegalin maaliif maaliif dubbatinaa? Kana ani negative takka illee nam tokko qabaadhee osoo hin ta'in, realityn jirtu kana, obboleeyyan kiyya. Wanni kana ammaas kar tokko illee nu geessu. Wal xiinxaluun, osoo waa'ee sabaa xiinxaluu qabnu, namni hayyuun keenya dhufee waa'ee Joowar tokko silaa Joowar kana fuunee hallayyaa harka duubatti hiinee hallayyaa keenya darbine. So okay, itti aanaan Joowar kana bakka bu'ee nu geggeessaa. Maaliif akkas feesisa? Okay, waan itti aanaa isin dhageenye, Joowar kana fuune micciirree harka duubatti hiinee afaan isiinee yookaan qaalitti qaalitti deemtu yookaan ni awwaalla. Okay, can you replace him? Moo inni hidhamuun sun qabsoo Oromoodhaan ni gargaarti? Isaan maas awwaallee kaa'uun sun qabsoo Oromoo ni gargaarti? Waa hunda wal maddii osoo hin qabne dubbachuun xiqqoo gaarii miti. Kanaaf hin jedhe, gaariidhaa miti. Garaagarummaa yaadaa Joorii hojii qabaachuu ni dandeenya. Anis ni qabaadha. Ati ni qabaatta. Hundi keenyaa ni qabaanna. Garuu akka sadarkaa nu fakkaanni itti gabbuunee waa'ee nam tokkoo no. Gaarii miti, sun dabartee jirti, dur dabartee. Gaarii miti, isa irraan gammanne. Lama dammaasii Jowaar deebisaa inni kenne surii san gammachiisu deebisaa inni kenne silaa xiqqoo namni gad dubbataa. You killed him again. Jawaarillee ammaasii gurbaa deebisaadhaan ni jeese gartee. Bakkas goote. Bakkas goote. Silaa buutee deebisaa walii kennuun dhufte. That's what inni waan diinni keenya barbaadu kana beekadha. Diinni keenya kana barbaada. Maybe, who knows. TPLFis akka nuti lubbuun fedhuu malchiisa. Jarummaan TPLF beekadhaa nu rafanii. Yeroo takka waan isaan dhumaa jiraniif haalli wal fakkaatu waan nurra ga'eef viva viva waliin jenna. Ta asii oliiti malee ta as as dirga nu kutti beekadha. Diin diinu. Ta asii olii akka taanu dhabu, namni akka fedhu dhabe, akka hin feene ta'a. Akka feene waan dhabneef viva waliin jenna gartee. Garuu dubbiin teebilee as bira nu kutti. Nun fedhan. Ittaana. Nun fedhan. Jarri Tigraay Media House kun Oromoon fedhan. Hin fedhan. Hin jaalatan. Do not trust them. Jawaarumaatu dhasee wayyaa. TPLF irra Jawaarumaatu jira. TPLF irra inumaa Abiyyumaa irra wayyaadhaa hoo. Obboleessa ittaanaaf ta'edha. Irra jira. Gabroonfata haaree hin barbaaddannu haa tokko tokko kufee ammaas yaaboo isin turun wayyaa kun nu deebi'a. Yaaboo Amaara irra isumaan nu jira, Tigree kun nu deebi'a, nu dhiita. Bar akkas fakkaatti. Yookaanis lakkii Tigreen nu fixemmaa tanaati, Amaaraan nu wayyaa, kottaa nu deebi'a. Akkas fakkaatti, gabroonfataa lama keessaa filachuudha fakkaatti. Osoo mataa wal qabannee walii dalaguu hin dandeenye gabroonfataa lama keessaa tokko. Akkasii warreen ijoolleen kolkoleen as gubbaadha wal nyaatan waliin nyaatina. Dhaamsa Joowar kana sammuu qabadha. Sammuu qabadha. An Joowar wajjin amma karaa inni deemu kana waliin galu. Garuu dhaamsa kanatti hin faayidaa. Dhaamsi kun maal irraan sii deebi'a, dhageeffadha. Dhaamsi irra Joowar dhaame dhaamsa. Ilmaan Oromoodhaa kana hunda fayyadee jeetii yaada. Kalee namni arrabsamaa ol isa. Namni arrabsamaa ol kijibni kaamaa ol isa. I don't care. Garuu wanni inni jee kan na arrabsees kan na qeeqees hammeenya yookaan diinummaadhaa fi miti jedhe. Roorroon hammaatte, uummanni keenya bara lamee kan dukka keessa hamtuu keessa waan jiru. Kun kana dubbisuudhaan malchiisaa. Kanaatu aarsee dubbisaa. Uummanni keenya kana laaltanii garee qabattanii walitti hin duulinaadhaa jedhaan. Mucaan iyyaala siyaasaadhaati. Iyyaala laal iyyaala siyaasaa qare hin danda'an. Yeroo ammaa kana maal inni yeroo ammaa tanaa kana poolotikaadhaan namni Joohariin qindaa'u hin jiru. Tana jibbitiis biraa deema. Mucaan siyaasaadhaan ibidda. San maaliin galu? Hanga inni hidhaa jiru kubar freeze taane qabbanti nu fixxee kumbula ofirra guurra. Hansoolaa ofirratti daana koota koota gubbaan kaanna, qabbanti siyaasaa nu fixxe. Si galee? Sil yaadni keessillee wal fakkaachuu baatu mucaan siyaasaadhaan jabaadha. Miliqa siyaasaadhaa beeka. Iyyaala siyaasaadhaati. Fadhiidoo siyaasaadhaati. Kana walii quudha. Feetu dooktara ta'e, feetu piroofeesara ta'e, feetu mixaqishoo ta'e, karaa qabe karaa qabe waan qabate fiixanii baasa. Waan takkaa isii dhaama, hayyoota keenya. Waan takkaan isii dhaama. Itti aanaas dabalatee waan takkaa isii dhaama. Uummanni Oromoodhaa akka hogganatti isin laalee isinirraa waan gaarii, waan qabsoodhaa tolaa dhagahuudhaaf carraa isinii kennee jira. Ammallee carraa sana hin dhabne. Dandeessanii jedhan tooftaa haaraya. Tooftaa qabsoo Oromoodhaatiif tolu, tooftaa wbo jebeessuudhaaf tolu, istiraateejii qabsoo teenyaaf haala mijjeessuun as bayaa. As bayaa. Yoo hin dandeenye al'aan aluu dhiisaa. Al'aan aluun nun baaftu, isinis hin baaftu, gaariidhaa miti. Dandeessanii? Koottaa yaada qabsoo teenya fuuldura furgaasuun koottaa. Huccuu adii isin hafneeti hayyoota keennaa beektota keennaa jennee isin simanna hayi isin simanna rakkoon qabnu yoo yaada gaariin dhuftan yaada bilchaataadhaan yaada Oromoodhaaf ta'u yaada woboodhaaf ta'u wobuma ni deeggarra jettan kanaanuu yaada isaanii ta'uun as baha maaliif isin wajjin dhaabbanna ummanni isin wajjin dhaabbata Nutilleen ka'aa yaaboo itti aanaa yaada gaariin dhufee ka'aa wajjin dhaabbadha innitti uu jenna nutilleen. Si galee akkuma amma sirraa quufa qabu kantiin lakkii quufaan irraa qaba gurbaan kun dubbii gaariin dhufee ka'aa wajjin dhaabbadhaa kan hin jiru gaafa ati yaada gaariin as baate yoo ammaa tana akkam kijibu namni. Dila jooridhaa jiru kana yaada tokkollee as hin baane. Hundi namni hundi mana gale shishim taatan lambaan isin dhaame mee akkam goona gaa akkam goona mee akkam goona gaa mee akkam goona haa isin jaalannee jaalannee akkam isin godhu dandeenya you cannot move forward yaada haaraan as ba'uu hin dandeenye yaada jaan as ba'uu hin dandeenye yaada qabsoo if dura furgaasu as ba'uu hin dandeenye mee akkam haa taanu gaa if qaqqallaa mee if qaqqallaa yoo kaa akkam taana si galee ummanni Oromolleen sammuu isaa keessa wanni jira keessattuu warri diyaaspooraadha keessattuu warra qabsoo tana keessaa qooda fudhachaa ture warra kiyyaa kana keessa wanni jira jibbaa nam tokkoo qabaatee osoo hin taane akka akka irraa malaa tokkollee isinirraa hin garre. Silaa marruma sanii fi waraana gaarii jiru jabeessuu irratti ummata Oromoo kana jaaruu dandeessanii amata lameen kana waaw way silaa harrakaan akka ittiin isin hin deemu. Eh? Garuu sanumallee haala mijjeessuu hin dandeenye. Duuba akkam isin goone? Hayyummaan teessan maqaa malee yoo hojitti hin arkin, yoo hojiidhatti hin arkin maqaa malee. Bar namni beekumsi kee hojiidhaan bar mul'achuudha qaba. Caffee raammis dooktara jettan dooktarummaa tiyyaa san hojittis arkuudha qabdan. Caffee raammis nama siyaasaa ta'uu jettan nama siyaasaa ta'uu keessan hojiidhatti arku qabdan. Ee aboo caffeen dhugaadha dhugaadha jedhii kam. Ee caffeen nama siyaasaati. Ee caffeen dooktara akkamii waaniin an haasa'u irraa osoo hin taane waaniin an hojjedhu irraa arkuudha qabdan. Yoo isin hin garre hoo an dooktara kijibaati jechuudha. Tana kuma naan jee. Tana kumaa naan jee yoo akkas hin taane. Tana kuma maqaa anunoo dooktara abaluu akkas naan jedhan iyyuu akkas fakkaatti. Inumaa tana kaatu irra wayyaadhaa. Siilee. Akkas ta'uu hin qabu. Waan dubbannu waan goonu yeroodhaa wajjin akka irraa wayyutti yoo godhuu hin dandeenye please afaan qabannee usuudhaatu jira. Afaan qabannee usuurra wayyaa. Maaliif qabsuma teenya irratti dhiibbaa godhaadhaa jirra malee qabsoo teenyaaf bu'aa buusaadhaa hin jirru. Yaada jiddugalaa akka caffeedhaa kana qabaadhaadha. Na dhageeffachuu keessaniif ulfaadhaa galatoomaadha. If duubaas deebi'aa dhageeffadhaa waan duratti dubbadhee haasofni walakka irraa bu'e galanna waan galu. Dhaqaa duuba deebi'aa aliif irraa dhageeffadhaadha buusaa. San booda yoo naa walii galtan yaada kana walii share godhaa walii dabarsaa. Ilillee harcaaftanii wal doggorsuu dhiisaa. Ilillee akka naa facaafta kana ililliidhaan nama maraachina. Ijoollee hedduu ililliidhaan maraacha. Ililli fuulli namaa asuuti ilaala, hedduu warra live asu kana fuula isaatiin ilaala. Fuula isaanii hogguun ilaale, hogguuni wanni hin taane itti ol darban maali fuula gurraacha kana ol darban asii ilaala. Fuula gurraacha kanaa fi fuula tokko jira, fuula hamaa, fuula dubbinnaan taaneedha. Fuula akkana tokko ol aran guusan olan qalbii cabxuudhaan wallee nu dubbiin hin taane jee qalbii cabxuu haasawu. Hogguuni onneedhaa fi quba ol qabaniif itti ol aran gammadeeti zar akka gaaf tokko eenyu mucaan tana haan sun gartanii ilaala, laala, warra kana laalu kana gartanii ilaala, warra warra kanaa yooniin jaalee waraana godhe jedha. Nama 3000 ilaalu jira, kanuma yoon jaalee. Kanaafuu wal hin maraachina. Isinis warri waa laaltan wal hin maraachina. Kaan fuula gurraachitti ergitanii, kaan onneedhaa fi ililliidhaan maraachitanii, nama kana warra asuuf hallayyaan naqina suutarraa jaa. Yoo gartee nama qancarka kiyyaa kana, qancarka kiyyaa ka wanni feetan ol ergitan sammuun seen nama asirratti qancaree akka joorsaasaa keessa fadhiidetti as gubbatti fadhiidee kana yoo taate, I don't care, nan jijjiirtu. Ijoolleen haariin hin eegaltuni hogguu waati heddummaatan xiqqoo hallayyaa keessaan baan isin akkasii walii share godhaa, walii dabarsaadhaa, yaani isirra daawwataa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi.